وعن أنس رضي الله عنه، أنس راودي فمن ربي سر أن أبا بكر الصديق رضي الله عنه، أبا بكر الصديق akkasuma Rabbii isarraa illee haa jaalatu, kataba lahu, Anasiif ni katabee jee, Anasiif ni katabe, hadhihi faridatu sadaqatii, kuunnoo tuni waajiba zakkaatii jeeti katabee fi jega. Aya, wanni amma jiru tuni waan katabamee otoo hin ta'in waan sammuu isaa keessa jirutti ishaare jechuudha. Hadhihi ismu ishaaraan tuni tushiiru ilaa maa fi dhihnihi jedhan, waan sammuu keessa isaa jiru tagana amma liisti godhuu deemu tana dubbattii jechuudha barlaa tana dubbattii jechuudha. Kunoo tun ilaal, waajiba zakkaadhaati jeeni bar, allatii faradahaa rasuulullaahi sallallahu alaihi wasallam, ta ergamaan rabbii wajjabuu isiidhaa hime jechaadha, ta ergamaan rabbii wajjabsiise, alal muslimiina, muslimtoota irratti ta wajjabsiise, wallatii amara Allahu bihaa rasuuluhu, ta rabbiin guddaan itti ajajee jechuudha. Fardiyyaan sun ka fariidaan shaari'een eenyu? Haqiiqaan rabbii miti. Eega ergamaan rabbii waan rabbiin gaa itti fide san, wamaa yantiqu anil hawaadhaan waan hin dubbanneef, ta rabbii san fide jechuudha. Sanii fi allatii amara Allahu bihaa, wanni inni jeebsanii ergamaa isaa ta rabbiin guddaan itti ajaje, fi kulli 24, amma liis godhu seenila. Amma waan jeen san kun fardiyyaa zakkaataa san, waajiba sadaqaadhaa ka jeen san amma liistii eegaleef, ta rabbiin guddaan nabii isaa irratti waajiba godhee umar nabiin ummata irra fide san jechuudha. Fi kulli 24, dhufa 24 keessatti jedha, min al-ibili, gaalarraa lakkoofsa 24 hunda keessattuu, fi kulli 24, namni tokko gaala 24 qabaate jechuudha gabaabdutti irraa. Min al-ibili, gaalarraa jechaadha. Famaa duunahaa, yookaan gaalarraa lakkoofsa 24 gadii yoonii fi qabaate, namni tokko nisaaba zakkaa gaala 24 yookaan 24 gad lakkoo yoo qabaate, famaa duunahaa, waan achii gadii keessattis, 24 sanii gadii keessattis, al-ghanamu, re'umaatu wajjabaa jeen. Gaala 24 nama qabu gaala tokko as kenni hin jaaniin jechuudha. Fahimtumuni? Gaala 15 nama qabu gaala tokko as kenni hin jaaniin, 20 yoo qabaate illee akkasuma. Gaala 24 fi waan achii gadii keessatti nisaaba zakkaadhaa ka gaalarraa fuudhamu re'umaatu irraa wajjabaa jee. Re'een gaala meeqarraa re'een meeqa wajjabdi kajuu san gaa takka takka laaluu deemna la. Haaya, fi kulli khamsin, cufa gaala shanii keessattuu nisaabni asirraa eegala. Gaalli zakkaan irraa ba'u gaala shan yogguu qabaate namni tokko zakkaa baasuu eegala jechuudha. Gaala lama, gaala sadii irraa zakkaan baasu. Shan hogguu gaalli isaa ga'e achirraa zakkaa eegala jechuudha. Saniif hanga 24tti namichi kun re'uma baasaa deema, mee akkamitti gaa? Haaya. Shaatun, re'eetti takkaan wajjaba jechuudha duuba gartee. Kulli gaala shanii keessatti gaala shan namni qabu re'eetti takka irraa kan. Amma yeroo kana gosa waan inni carraaqqatee yookaan horsiifatee irraa hin kannu jechuudha. Li'annahu, wanni inni horte kuni horii gurguddaa gaalli kaa. Gaala shan irraa tokkocha kan inni namichi kun dallamame mire ittaqi daawwatal mazluumi kaa. Horii nama akkasi fuudhuun waan hin jirreef waan rabbiin irra wajjibse kana jechuudha. Haaya, re'ee takka kanna jechuudha. Fa'idaa balagat, hoggaanii geesse gaalli san 25, haa egaa amma kulli gaala shanii keessatti re'ee takka kana hin jenne, gaala 10 irratti hoo meeqa kana? Fabiisaa bidaalii itti deemka ammaati formulaa dhawadhu. Re'ee lama kanna jiika. Gaala 15 irratti hoo re'ee sadii kanna. Gaala 20 irratti hoo meeqa kanna? Re'ee afur kanna. Gaala 24 keessatti hoo waanuma 20 irraa kannu sani kalaa lamma. Re'uma afran sani. 25 hanga ga'utti hisaabni jijjiiramuu ta'a. Obbo gaalli kun 25 seene achirraa jijjiiramu ta'a jechuudha. Saniif inni nu gaala 24 wanni jeef 24 kun nisaaba shanaffaadhaa san hin geenye jechuudha. Nisaaba afur irra jirra ree afur irraa baafnaa 25 hoggaa seene. Fa'idaa balagat hoggaaniif seene 25 25 hoggaa seene lakkoofsi gaala inni qabu ilaa 35 haga gaalli 35 ge'utti gaalli kun hanga gaala 35 ge'utti maal irraa kan na'o namichi amma re'ee asuma dhiifne gaawli maal irraa kan fafiihaa gaala san keessatti ni wajjaba bintu makaadin intala haati irratti rimayaatu wajjaba je goramti gaalaa xixiqqoo ta haati irratti rimayaatu wajjaba je. Makaadii wanni irraa fuudhame hiya alhaamilu allatii daanat wilaadatuhaa jechuudha. Ta cimimmuun sii dhiyaatte jechuudha. Amma silaa makaadiin kun cimimmu ta haati ganaa cimimmachuun dhiyaatte jechuudhaaf akkas jedhanii achirraa fuudhame. Haaya. وبنت المغادي من النوك هي التي أتمت السنة الأولى ودخلت في الثانية وقاتو كفتة تأمد الأمدا في الثاني سنتين بنت مغاد جانين Bintu Makaad jedhaniin jechuudha. Intala haati irratti rimayaa jechuudha. Ta haati irratti dhalaaf dhiyaatu. Santu kan nama jechuudha. Gaala meeqarraa? Gaala 25 irraa kaasee 25 yogguu qabus namichi sunuma kan. Gaala 30 yogguu godhates sunuma kan. 35ttis tanuma kan. Hin jijjiiramu lakkoofsoon. Achi 35 oli jijjiiramuu ta'a jechuudha. Fafiihaa gaala 25 irraa kaasee ilaa hanga gaala 35 san keessatti ni jira. Bintu Makaadin jechaadha intalti haati intala haati irratti rimeyaatu wajjabaa je. Haati dururra rimeyoyte. Waggaa takka waggaan fi isiin fitte lammeessaa seenaan haati dururra rimeyoyte jechuudha. Unsaa dhaltuu sanitu wajjaba jechuu gartee. Dhaltuu kaa xixiqqoo. Fa'in lam takun gaala isaa san keessa yoo inni kan jiraanne taate bintu makaadiin intalti haati irra rimee haadhaa dhalaa yoo hin jiraanne fabnu labuunin ilma haati irratti aannaniitu wajjabaa jeen. Haa dubbiin tun meeqa misii galte gaa? Ilma haati irratti aannanii jennaan haati duruu irra dhalte jechuun. Kan haati irra rimee fi haati irra dhalte kamtu irra guddaa yoo jenne haa. Egaa dubbiin kiliirii bara. Haati irratti rimeetu irra xiqqoodha. Li'annahu haati isii amma irra rimooytire irratti hin dhalle amma dura. Kaan duruuhi ibnu labuunii kana zakarun qola kormaadha kuni. Ibnu labuunii kana haati duruuhi irrattuu dhaltee aanan luusisu jirti ilmoo isa boodaa. Kanaaf ibnu labuun jennaan. Duuba gaa gatii isaaniitu tokko hin taanee jedhan wanni kana godhameef. Shaariyaan akkana godheef hormaatu hormaarra warra gaala horsiisu biratti dhaltuutu irra gatii qabaa jedhan. Dhaltuun ni hortiimi. Saniifi intaltii haatii irra rimeyaa hormaa haati duruu irra dhalte irra wanni irra qaalii ta'eef asirratti ilaal gatii isaanii wal qixxeesseef sani jechuudha. Wal qixa gatiin isaanii. Faayidaa balaqat hoggaanii fi geesse gaalli namicha sanii 36 36 yogguu geesse ilaa 45 ilaa gaalli san hanga 45 dhayxutti mallee hanga 45 dheetutti gaalli san gaa wanni idduu tanaa wanni irra jiru 36 abbaa walii 35 ture misan walii 36 geenyaan achirraa eegalla jechuudha. Aya. Amma harree fuutiif kun garaagarummaa inni qabu laalla. Kaan ilaa 24tti inni laala. Gaala afuruu ka tirfii qabu namichi re'umata nisaabni geenye irraa kafalaan ture. Har'a garuu ol siqee wanni sun bakka sanii 36 gaalli seennaan gaala tokko tirfoonaan ol siqee jechuudha. Ilaa 45 kaalkuleeshinii rabbii mee ilaaltaa foormulaa isaa ajaa'ibaati. Rabbi malee waan godheef hikmaan isaa isuma beekaa jechuudha. Ilaa 45 gaalli hanga 45 ga'utti fafiihaa gaala 36 irraa kaasee ilaa gaala 45 kana keessatti ni wajjaba. Bintu labuunin intala haati irratti aannaniitu wajjabaa jedhan. Ibnu labuunii fi bintu makaadiitu gatii takka laalama laal. Si galee? Unsaa. Dhaltuu kataatee jechuudha sanuu. Dhaltuun tun amma irra gatiin si irra qaayite irra caaltuu ta'uu kanuma laalaa deemna jechuudha. Faayidaa balaqat gaalli sun hoggaanii fi geesse ammaas ol siitee 46 46 irraa ilaa 60 ilaa hanga 60tti hoggaanii fi duuta geesse 46 irraa eegaltee ilaa hanga 60tti fafiihaa gaala 46 irraa ilaa hanga 60tti jiru kana keessatti ni wajjabaa jechuudha. Ee lakkoofsa 46 irraa qabnee ilaa hanga 60 xiqqaa zakkaan irraa ba'u. 46 eeguu qabaate namichi ilaa gaallisaa hanga 60 lakkoofsi seenu ammas takkuma kafalaa deema laalta akkana amatu hogga mannarra nannawa. Waan ziyaadaa ida'ame kanarraa wanni ida'u hin jiru kanuma kafala maali sana. Hiqqatun hiqqaadhaatu irra wajjabaa jee. Hiqqaa jechuun ta duruu leenjisanii yaabbachuu faa geessan jedhaniin. Ammoo hadiisni nuu fassare xaruuqatal jamali horomtuu hormaadhaa ta taate ta hormaan gartee yayyaabbachuu eegale jechuu gartee. Haaya ta hormaan gaanaaf barbaade jechuu. Santu keessa wajjabaa jeega. Kun amma tarimayaa'uudhaaf dhiyaate. Wa in lam yahsul dhaalika jaan. Yoo inni rimayaa'in ta amma gartee rimayaa'uudhaaf ammoo rimayaa'uu geesse kamtun ta jaan kaa. Tun amma silaa rimayaa'uu geesse bar. Jaan koramtii gaalaa tanaatu irra wajjaba jee. فإذا بلغت يقاني بجيز 61 جهاتمي في تكوى جيز قال لسن إلى 75 هنگا 75 جيت ماس هنگا 75 جيت ففيها قال قرتي إلى 56 هاتي 75 سن كيست نوجبه جذعة تلك جبستي وجبه جيبه جذعات وجبه جيبه آية جذعان جذعة بفتح الجيم التناني والذال من أجذع وجذع يجورته آية مالف العالم كان ودخلت في الخامسة يجو وقاش نفس يجو عمري سيرها سميت بذلك لإسقاطها منها جزاعها الكي دراتنا في الرافة جابتي أنا فكس جاني في هولا لأنه جانا كثيرا آية قرين علماء كان أمو الأجداع ليس بسن ثبت ولا يسقط وإنما هو زمن مليجان زمن مسين كثير مليجان قرته أكره في هولا جزعان رئيداف تامت tokkooti. Jaza'aan hoolaadhaaf tabaatii jihaati. Gaalaafoo taamata meeqaati? Kan mamata shaniiti yaadnu ni qaba. Haaya waggaa yookaan yeroo isin keessa jirtu tokko adda addaa umrii isiitiin jechuudha. Ayyee jaza'aatu keessa wajjaba 56 irraa ilaa 75 jechuudha. Ayyee فإذا بلغت قال لي تنقى إلى 91 90 fi yoggaa geesse gaalli tun meeqarraa higa فإذا بلغت 76 laal 76 jechuun 60 fi 76 irraa ilaa 90 hanga 90tti gaalli yoggoo siqe fafiihaa gaala san lakkoofsa amma gartee 60 fi 76 irraa ilaa hanga 90 jiru kana keessatti wajjaba hekka bintaa labuunin jechaadha. Intala lama ta'an haati irra aannaniitiitu wajjabaa je. Lama ta'an haati irra dhalte. Haati irra dhalteetu irra luysiftu ta biraa ilmoo boodan. Santu wajjaba jechaadha gartee bu'aa kunootii dhaltuu jechuudha. فإذا بلغت 91 وكان في جيس قال لسن 91 وقا جيس إلى 120 هنگا 120 geessutti maas ففيها gaala san keessatti ni wajjaba hiqqataani hiqqaa lama wajjaba jechuudha. Hiqqaan tagaa yaabbachuu gartee haqa godhatte yookaan immoo horman irratti bahuu haqa godhatte geesse jechuudha. Xaruuqatal jamali jeenni nu kunulan. Ta gartee horma irratti bahu jechuudha. Tagaana kaasuu geesse jechuudha. فإذا زادت yookaan fi idamte. Haya yoo achirra dhaabne bareedaadha. Yoo isin galee akka gaariitti isin deemu jiru taate itti fufnaati. Takka takka naa barreessitan immoo moonni dhaabdanaan jettanii waan isin jettan irratti hin deemu gaara. Akka dur nuti qaraanutti jinumarraa qaraanan isaan beektan. Dur akka nuti qaraanu gaa jinumarraa qaraane akka isin qaraatanitti isin laafe dubbadhaa daba. Haaya Sheekh, takka takka I think ni dhaabna inshallah. Bareeda. Bareeda. Oduu biraan fagaanne rekkardii nuu dhaabi eenyu abbaa wayyaa gurbaa waraabu jiru eenyu.